intalli ilma keetii takka si bilbilte naan jette haati Faaxumaa takka mee isii eegutti jira yoo isiin deebifte har'a waan ilmi kiyya hojjetu guutuma isitti ijoollee isii qufan qabu hodde isii biyyaa baateen irratti gate haa bilbiltu isin maan deebiftu ittuma himaarra gudii isii kana gudii isaa kana birrii isii nyaatee fixe haa bilbiltu itti naamis koolaa mee ijoolleetii itti naamis koolaa baanan san itti naa godhaa bilbiltee goosh naa kaasine ilma kiyya naa kaasi kaafadheen beeku bilbiluma tanaayyuu mee naa kaasi aloo salaamu alaikum jirtaa ammaytii akkami nagaa jirtaa akkam nafootiyya baga jiraatte baga nagaa qabaatte nullee alhamdulillah nagaa jirra maali maanurraa badde yaa ilmatiyya ilmooteelee nurratti gattee atiif jaarsi keelleen ilma kee nurra gattee maa biyyaa bayuu kee waan biyyaa baateef hin dagatte yaa intalatiyya maaluma taatee maali ijoollee tee hin yaadattu ijoollee teetiin bilbiltu maanu gattee maal ani bilbilan qabu bilbiluma ollaati irratti naan bilbiltuure akka ani bilbilan qabne hin beektu inni manattuun galu quba nun qabu siin jedha quba kennayyuu hin qabu inni ijoollee isaa quban qabu hodda gaaf ati deemteeti ijoollee natti gatee anumna hin jirreen akkanatti ijoollee wajji kufee ka'aa waan nyaattu dhabdee ijoolleen tee odoo xala jirtu osoo ati irra jirtu beeloftee akkanatti rakkataa jirti anummaa garammaan kiyya maaluma isiniin jedha isiniin abaaru ka ilma kiyya xaaree guddisirra mallee ijoollee teessan guddisaasi jalatti maali yoo birri ergiteef ijoollee tee yoo darabaafatte maal sii qaba hooma takka nutti hin kennine inni hooma takka nutti hin kennine siin jedhan talatiyya manattuun galuu ji'a keessatti guyyaa takkatti dhufaa guyyaa takkatti sanuu hin bulu dhufeetumaan deema bakki inni deemu hin beeynu bakki inni galuu hin beeynu maali kuni hundi mana ijaare naan jedhee mana bituu isallee lakkinu quba hin qabnu lafooyii bite jechaa dhageenne homaa sunillee hin xaamtu jedhanii homaa manallee ka biteetiin hin jedhen agarree mana inni ijaarellee hin agarree adduma isaa ijaare adduma isaa bite maali yoo nu gaafannu maa birrii natti ergitu jedhaatitti ergeetiin hin jedhaa jira jettaa maal akkamitti jirtan jirummaan keessan kuni maali ani isintuuyyu jiruu naaf hooyyeffataaf ijoollee teessan wajjin rakkadha ganama galgala ijoollee teessan baadhee bishaan duudatti baadhee jara harkatti baadhee isin guddisaa jira ka isin guddiserra ammas ijoollee teessan guddisaa jira maali isin hojiin keessan kun suuqii inumaa suuqii bane siin jedhaayyuu yaa intalatiyya si kijiba ilmuma kiyya isatu ilmuma kiyyaami sitti himaa dhaga'i yaa badana footi jena dhaga'i sitti himaa hin booyin illee hin aarin illee maal gootaa miti ka taree ka of duraatu guddaa rabbii fayyaa siyaa kennu mana gandaa keessatti itti hin booyini birrii homaatu homaanuu siin goone inni uteelatti fixee mana caatititti fixee ilmi kiyya odda gaafa ati biyyaa baateeti dalagaa dura dalagatu san hunda wallaalee birrii biyya alaa santu dalagaa wallaalchiseen seeyaa intalatiyya birriin atitti ergite sun dalagaa biyya keessaa wallaalchiftee nama jibbisiiftee ilma isaa jibbisiiftee inni duraan xaaratu sun ammoo manatti gala garaan kiyya kunna gubate akka aarefanuu galisiin jedha ati kan gala jettuu miti amma wanna itti galtu hin qabdu yaa intalatiyya horii dura jirtu san illee gurguratee fixe ani maal godharee natti hin dhiisu ishinaan jedhu na dide dhiisi jedheeni kadhadhee na dide ati naan bilbillee ani bilbila qabaadhee si hin bilbiluu kan ollaat irratti bilbiltee ijoollee tee nagayan gaafattu waan godhu dhabeetti dhiise
ani maal godha yaa intala tiyyaa qotiyyooti san hundaa gurgure fixe. Yoo ani maa gurgurta jedhuun isiin waan ergitu lafatti dabaluu hedaa naan jedhee gurgure. Ani lafaan bituu heda jedhee itti dhiise. Edaati akkanatti birrii ji'a ergitu inni birrii eessuma fidere. Ijoollee isaatillee daaran baasu. Ijoolleen isaa kunoo qullaa deemti. Waa takkaanuu godhaaf hin jiru siin jedhu. Hin booyin sareetii hin booyin. Amma maal galtaree yoo galte waan itti galtuun qabdu gaafa galte kana caalaa aartaa. Inni homa takkaa suuqii wayiituu siin bannee manallee siin ijaarree lafa bakka qarree gubbaa wayiitii bite jedhanii sanuu daarirraa bite jedhanii sanuu jakiyyaan dhaqee hin agarree dhugaa tayaaf soba tayaa hin beeku homaa ilmi kiyya odda gaafa ati ala deemteetii dalagaa wallaalee nulleen wallaalee ijoollee ofillee wallaalee birriin biyya alaatun homa qabdi siin jedha homa qabdi nama dalagachuu dhoorgite ilma kiyya ka dura akkasitti dalagu san dalagaa wallaalchiftee ittuu dergin amma achi atillee hin galini waan itti galtu hin qabdu gaafa galte hin boottaa umriin kellee yoo deeme maal gootaree micattii tiyya xiqqoo waa dalagadhu amma achitti dergini bannee lakki makiinaa gandaa jala hin bu'in fooqirrallee ofin darbi fooqirraa of darbaa lakki fooqirraa of hin darbin intala tiyya fooqirraa of hin darbini gali fooqirraa of darbuu irra gali ijoollee teetitti asumatti akkuma duraan dalagattanitti dalagattee ijoollee tee guddifachuu sii wayyaa yoo lakki hin dabaladha jette ani ijoollee tee agarsiisii horadha anuma duraa sii guddise siif guddisaa waggaa takkaa lama dalagadhu yoo sanii miti jette fooqee gandaatirraa of hin darbinii galii gara ilmaan teetii warri keetu odoo dhagee nutti ka'anii warri kee quba hin qabanii warri keessan dhufanii ijoollee tanallee ilaalaa hin jiranii isaanillee anumarratti gatanii akkuma abbaan narratti gatetti narratti gatanii an akkasumatti sii guddisaa intala tiyya fooqirraa of hin darbinii hin aarinii siin jedha. Maalan baanuu kenna homa takkaa naan kennine birrii itti naa ergite homa takkaa nuun kennine siin jedha sareetiyya homaa naan kennine homaa quban qabnu ka'anaa gootu haa taa'u ijoollee teetuu dagattee ijoolleen tee uffata malee deemti maqaafaati ala jirti siin jedhanii an dura badabaan xabala moo xabalaa jedhan sanii badhee jirtu seeyayyuu edaati achuma bakkuma koonturoota jedhan san teetteetumaani birrii isumatti ergitaa maaluma hojjatta yaa intala tiyya biyya sanitti hojimmaan keessan maali biraddistii dhiinaa nyaata gootanii buddeena fa'aa tolfatanii achitti hin jiru buddeenni maaluma nyaatarree daabboo moo marqa nyaata warri bira jirta sun maaluma nyaata yaa rabbii kiyya ruuzuu baanan san biyya kanallee jira ruuzuun baanan sun an ofii takku nyaanne hin jira jedhan gabayaa hin jira jedhan poostallee paasta jedhan sunillee amma intala tiyya na jalaan aarini na jalaan booyini amma achi birrii natti ergadhu anuu sii kaaya maqaa kiyya irratti ergadhu buukii baanan sanillee dhaqee baafadha bilbilallee naa bittaa hagasii kan warra ollaa kanatti naa bilbili yookaan abbaa keetirra ergadhu yookaan anatti ergadhu yookaan of biratti qabadhu ijoollee tee bichaa waa ergii fi daaran sii baasaa garaa ijoollee teetti si cubbise duraayyuu odoo ijoolleen tee manaa qooqa bultuun achitti kunoo caatii nyaata caatii jedhan san nyaata caatii masanii iyyuu wanni birrii tee fixe caatii masanii rabbiin isii haa balleessu manatti hin galuu siin jedha afaan isaa yoo dhufu buleedha gaafa takka takkaa dhufu sanuuyyuu
Ani yooma afaan isaa bulee ta'e akka inni caatii nyaatu beeke. Inneen dura caatii hin nyaanne gaafa ati ala deemte caatii nyaatu barate akka re'eetitti baala nyaata. Akkasii siin jedhan talatiyyaa na jalaan boo'inii fooqirrallee na jalaa of hin darbinii. Warra gumaa nun godhinii yoo hin dalagadhu jette ka'ii gali. Yoo kaanii moo waggaa takka lama qaxxaladhu achumatti. Intalatiyya. Harkumatti qabadhu gali baadiyyaatti mana ijaarratta. Katamaa inni baanu sani yoo dadhabdellee baadiyyaatti ijaarratta. Kaate ofirraa galta siin jedhan talatiyya homaa ilmi kiyya wadda gaafa tala deemteeti hojii wallaale. Hojii wallaale birriin biyya Arabaa hojii isa wallaalchifte. Maal godharee? Garaa waa dhale anisallee akka xarrabsitu kanatti arrabsuu hin dandayu. Ka'iituma deemii gali akkuma siin jedhe waggaa takkaa lama dabaladhuutii ka'ii ofirraa gali. Yoo inni sitti bilbila irraan kaasin anumaa bilbilii guyyaa takka ijoollee teetii waa ergi isarraa hin kaasin bilbila. Haa of argu. Akkasii siin jedha sareetii yana jalaa hin boo'inii nagayaan naa jiraadhu. Anillee gabayaa takka hedaa. Gaafa biraa naa bilbili kaan talatiyya ishii nagaya naa ta'e sareeti jis jaaladha. Nafooti jana jalaan boo'in. Ayye itti hime kaa gudii ilmatiyya. Birrii isii nyaatee fixe. Isii mana naa bite jedhaa jirti kuno. Intala ambaa birrii isii nyaatee fixe. Har'a odoo isii fooqirraa of darbite akkam godhan. Warra gumaa nu godhe. Asitti ani ijoollee isaa wajjin rakkadha. Baga itti hime gudii isaa kana. Garuu way aartee na jalaa fooqirraa of darbitee miqattiin ganda. Maaltu itti naan jedhe. Hojii isaa itti beemima. Way kijibe ilma kiyya namni hin kijibu ilma kiyyaan hin kijibu. Isirra ilma kiyya jaaladhaami. Ittiin kijibne hojii isaa itti bearraa dhooggattu. Yaa Rabbi ati naa eegachitti akka fooqma sanirraa of hin darbine aarte. Mana ambaa keessatti dhaabattee laffaatee fuuraa ofii xuruurrattee fidde. Har'a inni baalannaa nyaata. Baalannaa nyaata akka re'eetitti. Nambade. Birreen biyya Arabaa tabaanaan sun biyya hojii dhoorgitee nima. Hojii ma dhoorgite hojii ma jibbisiifte homa itti godhite itti kennite natti fakkaata. Arabni ambaa tabaanaan sun namni itti waa dalaga jenna. Inni garaa ofiititti nyaatee taan caatitti nyaatee fixe. Amma intalli ambaa odoo galtee kana caalaa aartee qawwasti. Baga itti hime yoo intala qalbii qabdu taate irraa cufattee bilbila waggaa takkaa lama dalagattee mana ijaarattee galuu dandeetti. Sanii miti yoo jettee itti ergite yaada isiiti. Ani ijoollee sadiin tanan guddisaaf. Ittillee kadhadhuun guddisaaf yaada isiiti. Akkanumatti bade gurbaan warra ibaluu tokkollee niitiin ala deemtee jennaan hojii wallaalee nima. Wallaalte dhiirti. Ijoollee wallaalte anummaan tun odoo deeme jaarti kiyya dullachi kun. Boruma tana katamatti galaa nima. Anummaan jaartiin tun odoo deeme ala baanansa. Nan fudhatan malee odoo na fudhatani. Jaarsi kiyya boruma ganama katamatti gala. Isiin tun maal keessaa baate jedhee yaadu. Maal keessaa baatee maal fooyyeffachuuf deemte jedhee yaadu kana yaadni isatti hin jirtu. Birrii balleessuu biwaan itti erge. Hin deemu ani ala. Baga gizee barri ala jiru san hin dhalatin. Baga amma hin dhalatin baga duraan dhaladhe. Sila akkanumatti booyaan yaanillee akkanumatti duuddi mana ambaatitti na cita. Bishaan illee badhee waraabanii siyaachitti illee. Moo mana keessaa qaban laata. Maal godhaa firee carraa isiiti. Xiyya takka illee dhiirsa akkanuma godhinnaa bada jara.